Seenaan daawwitiidha. Qacceen warra abaarsaa, horteen warra raatuu, uumaa dheekkamanii bakakkaa sodaatu. Isa garaan yaadu arrabni lallabee iyya, cinaachaani malee yaadaan ture ergan rafe biyyaa. Qaamnoo mana jira yaadni ala eega, rakkataaf irribni eessatti wal beeka. Keessa namaa cabsanii dhidhiibuun irra namaa. Keessa namaa cabsanii dhidhiibuun irra namaa. Fala furmaataa miti lama cabsuudha jamaa. Cabarratti baqaqa, ulfarratti bokoka isa jedhan hin taanu. Daaraa gumeessanii daakuu bittinneessu. Gaarii hammeessuun gaarii hin xiqqeessu. Hojii gaarii tokkotu hojii gaarii hin taane 100 akka caalu namni mataan isaa banaa ni beeka hin wallaalu. Hojii gaarii hin taanetu gaarii itti fakkaatee utuu hin dammaqin baay'ee biyyoon nyaate. Nus utuu hin dukkanaa'in qabalu yaachisuu akka nama hin duuneetti yaaduun hin barbaachisu. Qabeenya hedduu qabaadhu, hayyuus ta'i beekaa, yookaan laafaa umaan beekne yaraas ta'i deegaa. Beektee, qabaattee, jal'aa taanaan yaadni si keessaa, beekta, qabdas hin jedhamtu, ati wallaalaadha, hiyyeessa. Dhabdeemmoo wallaaltee dansaa taanaan yaadni sirraa hubatamu, ati qabeessaaf beekaadha kan hegereensaa abdatamu. Ati waan gaarii yaadnaan har'i kun dhimma isheeti, yoo sii darbuu baateyyuu ni darba ilmoo keeti. Kan itti hin gaabbamne gaariif gaarii qofa. Aramaa midhaan hin tolle rooba ta'uun fafa. Nama hamma isaatti waanuma danda'uun hojii gaarii tokkoon biyya tajaajilu ati tiksi yaa Rabbi duunaan hin biqilu. Silaa akka dheerinaatiif sattawwaan yaaba samii, silaa akka furdinaatiif kan arbaan gitu kami? Silaa akka gamnummaatii qamaleen caakkaan teessu, utuu akka dhiitichaatiif arreenuu wal hin keessu. Utuu akka xinnummaatii mixiin onnee hin qabdu, garuu yoo dhabdee dhabdellee kan ittiin aartu dhabdu. Utuu akka jabina isaatii leenci hin taa'u daggala, silaa manaa nu yaasee ofii isaatii itti gala. Garuu gabaabsineetumaan sodaadha jenna nuti. Garuu leenci seera uumaa kabajuuf malee nu sodaaf miti. Hamma ga'u waan beekuuf gama hundumatti seeqa. Odeessaan immoo oduun dhabu goota garaatu beeka. Labata kana garii yoon ilaalu akkaataa baay'een goota ija diimaa Taaddee Birruu fakkaata. Goota lafa dhaabbatee xiyyaara allayyaaf laatu. Danuu isaati jarana namni Aliyyii Cirrii fi Waaqoo Guutuu fakkaatu. Hubannaadhaan yoo ilaalle garasii fi garanaa kan arbishee fakkaatus danuu isaati jarana. Waan lammiif gaachanaa inaaftuuf yaaddooti. Baay'een si coftuu dhiiraa fakkaattee Haaji Adam Saaddooti. Maarree baga fakkaanne fakkaachuun keenya haqa. Inni manaa hundumaa qabu ganda ormaa barbaacha dhaqa. Kan maqaa isaanii kaafnee kan maqaa isaanii kaafnee geerarreetti dhaadannu, onnetti maxxanfannee kan guyyaa guyyaatti yaadannu, waan waa'een isaanii afaanii nu hin buuneefi isaan lubbuudhaan darbanuu garuu seenaan isaanii nu gidduudhaa waan hin duuneefi. Yartuu fi gadhee meeqaan waan itti argineef dararaa. Nu dhaloota har'aa kana kanaaf Oromummaan akkas nu marara. Dhiigaan bu'uureffame hin ta'u haquufis. Lafeedhaan utubame hin ta'u maqsuufis. Bar tokko yaadannoo kaleessaa. Bar tokko abidda buusanii taa'anii nu ilaalan. Bar tokko hadhabatti mormaa gad nu awwaalan. Bar tokko harmaa fi harka muranii saggootti nu baachisan. Bar tokko summii qopheessaniitu malaan nu nyaachisan. Bar tokko rukutaniitu dhiiga nurra lolaasan. Bar tokko tumaniitu akka sangaatti nu kolaasan. Bar tokko badii malee hidhaan nu luqqisanii. Bar tokko qe'ee keenyarraa humnaan nu buqqisan. Hundeen nu balleessuudhaaf gaaf tokkollee gadi hin teenye, garuu akka tola Waaqaatiif jiraanne har'a geenye. Hidda gaariitu hin citu kaa, hin du'u, hin dulloomu. Barris darbees hin gatu, jiraataadha yoomuu. Malee akka baay'een yaadetti hiddi keenya citeera. Horree baay'achuu miti, dhumnee lafee keenya iyyuu rirmi nyaatee fixeera. Akka baay'een yaadeef silaa utuu ta'ee kan ta'u maqaa Oromoo jedhuu miti, qubeen O jedhuyyuu jiraatee har'a hin ga'u. Hundeen nu balleessuudhaaf gaaf tokkollee gadi hin teenye. Garuu akka tola Waaqaatiif jiraannee har'a geenye. Maarree galata uumaa maraa isa hundaa ol ta'e, baga geessan jarana, baga kanaan nu ga'e. Bu'aa bahii haalaatiin. Bu'aa ba'ii haalaatiin bilchina horatanii yoo dhiisan of qaruu, firaaf diina ofii maaliin calalanii gadheef gaarii baru. Bilchina yoo dhabne akkuma duuneen banna. Qarshiin waraqata, gamoonis dhagaadha, seenaa gaarii dhabna. Tarii kan irraanfate haa ilaalu fageessee. Shittoodhaan hin urgaa'u kan seenaan ajeesse. Kuunnoo fi kunoon gargari, arguun dhaga'uu in caalu. Seenaan immoo seenaan daawwitiidha, keessatti of ilaalu. Galatoomaa, horaa bulaa deebanaa. Adurreen maawu jetteetti fardi buusaatti maqeera. Atilleen taa'u jetteettaan si duukaa gaggabeera. Jimma Jimma Abbaa Jifaarii leemmaa mataa wal areebu, ija jibbaatti na laali, keenya garaan wal beeku. Ani nyaadhu marqattii kee yoo na dokkoon borciteetta. Ani jaallu qoosattii kee yoo na tokkoon kolfiteetta. Kamushashamee tumee yakkisiisan kan caccabaa anoo nyaatamee dhumee yoo si dhiisan maal qabaa? Atantarii rooba keessa mana qabaan caccabeera. Atakamiin achi teesse ana qabaan dadhabeera. Mandaraa dhaquun kan koo billaawaa bituufani, kaleessa dhufuun kan koo addas deebi'uun kan koo nagaroo fixuufani rabbii koo tafuufani. Gorora keessi barii kan tuftee. Addeessitu kan lafaan addeessitu, ganama lapheef tola, guyyaa singiggoof tola, maalii yoo unatanii. Kan abbaa mataa waadaa, kan abbaa biroo jedhu, kaleessa kormaa galee, addatu miloon galee, foonii holqa dhaabbata. Aneessa bulee dhufnaa, ateessa bultee dhufnaa, foonii wal dhugaaqata, akkanumaan guddifata. Guyyaan si haasaasaa gurra si nafsi dawaa yaadeen fuudhaa dhabee Yoo garbichi qaaloomee mootiin dalagsiisanii, yoo qalbiin namaa cabee machallaa shanniisanii, yeebboo shantamniisanii mitiirra gachiisanii. Galatoomaa. Kun egaa kan isin amma dhageessanii sirba yookaan walaloo yeroo dur otoo moobaayilii textii wanta akkasii messageiin jiraatin dura textii haala kanaan walii dabarsanuu, walaloo jechuun walaloo jaalalaa godina Jimmaa keessatti qofa dhagahamudha kuni. Hanga xiqqoo hanga irraa beeknu isin dhageessifnee jirra. Dabalaallee qoradhaa, baradhaa seenaa keessan jenna. Akka ittiin bashannantan abdii guddaa qabna. Galatoomaa. Galatoomaa. Nutis gama keenyaan xiqqoo isin seeqachiisuu waan dandeenyeef hedduu gammanaa. Galatoomaa. Salphoon salphaan seetus beekuman biraa Oromoon guddaadha. Duris akkas ture, har'as akkas jira. Suutuma natti qocaan utuma tirattuu, morma dhiiratti malee bosonuu cidhannattu, waan dhabee hin beeku kan waan qabu hubatin, Rabbiin kan ceeleeraa nuuf laate laatee nurraan fudhatin. Warra nagaaf jaalalaa qabu ilaalcha addaa, warra uumaan tolche, warra qe'ee guddaa, warra uumama maraaf qabu duudhaaf aadaa, bu'uura dimokiraasii warra sirna gadaa. Gaafa kolfaaf golfaa kan wal bira dhaabbatu, kan rakkoo fi bal'oo wajjiniin qooddatu, tulluu qaxxaamuree kan waliif birmatu. Abdii dhaloota boruu dammaqoo saba koo, jecha kamiinan ibsa isiniif jaalala koo. Warra garaa keessatti hin qabne garaa lamaa, warra yoo bishaan jedhan aannan hiixatu namaa, warra nama jaallannaan of hin ilaallanne, warra xiiqii arginaan lubbuu isaan jaallanne. Qaccee kafana koo, Oromoo saba koo. Kutattanii of laachuun utuu hin dhibaa'in, booreen si ooftanii utuu hin mukaa'in, hamilee olaanaan xiiqiin yeroo mara labata egereef gochaa jirtu karaa. Fayyaa fi nagaa waliin umurii dheeradhaa, bubbulaa jaaraatii idila jiraadhaa, isinin jaalladha. Eeyyan. Uumamni tol'aanii fira keenyaa, uumaanis namaaf tola. Garuu uumamni uumaa giddu dagallaan obbolaa, dhibamaa ituu eeganii fayyaan du'ee bula. Cilee galaana guute kan argan eessaati? Harreen duutee bulte kan abbaa harree miti kan waraabessaati. Egaa imala daandii dheeraa baatee fi bukaayyoo, jaarraadhaaf kan jiraatu kan hin qabne laayyoo, qabiyyee dacha dachaa kumaatan galuu, gudunfaan jalqabaa tarkaanfiin itti haanu. Akka ajaa'ibaatti tolee firaa, har'a dhangaa guddaatu gidduu keenya jira. Eeyyan. Egaa utuma dubbannu tokko lama jenne, na of gachaa firaa, nagaa sin daganne. Dur jala keenya abboonni keenya akkanaan yeroo yaa'anii wal argu nagaa ofii walii gaafatee dhimma biraatti hin darbu. Jaalala keessa isaa waliif ibsuu fedhee nagaa wal gaafata. Kunoo akkas jedhe. Ijoolleewwan kan kee akkam jajjabaatu, wal argaa nuuf dhibe foggabbaa ishee nyaatu. Ameessi kaloo dheeddee nagaan baatee galte, guuttee rimaa fuutee ilmoo gaarii dhaltee, kaanoo hormaataaf taatee, kaanoo geessee qottee. Ollaa kee obbo Abdiisaa tokko dheengaddan micheessiti. Mogolee isaan buuftee midhaan itti hadheessiti. Jedhu hubatteetta amma wayyaa fi aabbee garaana nyaatameetta ah gaafas jarjareen darbe. Jedha yeroo walaltee tooraan eegalu haasaa maatii hanga waatiitti ollaa hanga biyyaatti nagaa walitti kaasaa sana booda waan garaasaa hiikee walitti yaasa. Ani sin daganne xiqqaaf guddaan martu harka fuune shamaa attam nagaa jirtu. Ishoo baga jiraattan jiraadhaa boriftaanuu nuti simboo waliiti nuyi kan walitti aanu. Gaddas ta'u gammachuu wajjiniin qooddanna walitti dhaanamnee walitti waamamna. Nutu waliif uumame wal biraas walirraas hin hafnu gaddaa fi gammachuu adda addatti hin qabnu. Utuu akka fakkeenyaatti michii wayii si dha'e sitti tolee rafteen bultu ta'ee iddoo kee na dhukkubaa ani sin rafu danda'ee. Utuu iji kee lamaan imimmaan roobsaa jiruu ani immoo ilkaan yaasee kolfuun danda'u yaa tiru. Yeroo yaadni isin jeequ anas yaadatu jeeqa karaa itti qaxxaamurte foolii fudheetan beeka. Wanti isin gaddisiisu anas na gaddisiisa. Wanti isin gammachiisu anas na gammachiisa. Yeroo isin kuftanii cabdan anis qarxamiin cabaa. Kanaaf isin jaalladhee akkan isiniif ta'u dhaba. Kanaaf lammiin kan koo akkas na marartu isinitti boo'ii hamaa kan addana jirtan bartu. Egaa guyyaan har'aa guyyaa eebbaati. Yaamicha dhangaa artii eebba kitaabaati. Kan obboleessa keenya Abiib Abbaa Joobiriiti. Keessa jiraadheen arge jiruu biyya hambaa osuma fiiganii utuma hojjetanii yaadni 6, 7. Yaada baasee kuusee xiinxalee herregee kitaaba seenaa nuuf gumaache. Akkamiin sifa ture? Ishoo akkana. Ishoo akkana. Tulluu qaxxaamurtanii kan kooti jechuudhaan eebbaaf erga dhuftanii seenaa fi yaadannoo namaaf taa'u godhaa hundumtuu kitaaba tokko tokko bitadhaatii galaa. Maalummaa wal tumsuu bilcheessee hubatee kitaaba tokko tokko hundumtuu yoo bite yeroo walitti dhufu guddaa ta'uu mala sun immoo barreessaadhaa fi hamilee dabala. Ogbarruu keessatti eenyummaan argama. Kanaaf jajjabaannee jajjabeeffamuu. Hamilee qabnee qeerroo Muzayinii fi hamilee cimaa barbaachisaanii mee hamileedhaan simadhaanii. Galatoomi jennaanii. Fakkeenyaaf muuxannoo qabsoo hadhaawaa Jeneraal Taaddee Birruu, Shee Adam Saaddoo, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Maammoo Mazammir, kana malees gootota seenaan jara dagate kan akka goota Mootii Guumaa, fakkeenyaaf Abbaa Duulaa Xinnaa, Abbaa Diggaa Abbaa Duulaa, Sultaan Abbaa Joobiriif kan kana fakkaatan faa waan dabarsan utuu ofii isaaniitiif seenaa jalaa barreeffamaan lafa nuu kaa'anii silaa dhaloonni kun caalaatti of baree sirnoota gabroonfataa dabareen darbaa hadha nurra gahe akkuma goonni keenya Jeneraal Waaqoo Guutuu seenaan bara baraa isaan yaadatu nuu dabarsan sana gabrummaa hiddaan buqqifnaa laata na jechisiisa. Gabaabumatti hojiin obboleessi keenya Habiib Abbaa Joobiriif fakkaattonni isaa nuuf jalqaban hojii guddaa jireenya qabsoo keessatti dagatamee jiru nu yaadachiisa waan ta'eef qabsaa'ota keenya hamma lubbuun jiran keessattuu dirree qabsoo impaayera biyyattii keessatti jiranuuf biyya ambaa jiran muuxannoo fi seenaa qabsoo biyyattii keessatti dabarsitan, dhiifama, muuxannoo fi seenaa qabsoo biyyattii keessatti dabarsitan carraa argattaniin etuu namni isiniif hin barreessin etuu barreessitanii waamicha jedhu kabajaan isiniif dabarsa. Sababni isaas seenaan keessan seenaa nama dhuunfaa qofa utuu hin taane seenaa biyyaati. Kana malees dhaloonni seenaa hin beekne seenaa hin dalagu waan ta'eef dhaloota seenaa dalagu horachuuf seenaa orjinaala jette jetteen hin barreeffamne barreessitanii dabarsuun yeroon isaa hamma waan ta'eef dirqama lammummaa keessan bahachuun barbaachisaa fakkaatee waan natti dhagahamuuf dhaamsa koo yookaan waamicha kana kabajaaf jaalala guddaan isiniif dabarsa. Yoon dogoggore na offolchaa. Ani amma sagantaan eebba kitaabaa banamutti jira. Hamilee barbaachisaa amma gara baniinsa kitaabaa kana, kitaaba "Imala Qabsoo Oromoo fi Muuxannoo Koo" jedhu, amma kara eebba baniinsa kitaaba kanaatti jirra. Hamilee kennaa. Yaa gadi buusin, gadi bu'anii. Ijoolleen darbatinaa. Kitaabichi banamee jira, eebbifamee jira. Inni guddaan kitaaba "Imala Qabsoo Oromoo". Namootni Habiib gara qabsootti galchee keessa ana tokko. Namootni ati Oromoodha jedhamee jalqaba irratti warra Habiib irraa kan baratee keessa ana tokko. Baay'ina keessan ijoollee ta'uu maltu, ani garuu bara 91tti umriin kan koo 18 gahee jira jechaadha. Kanaaf yeroo sanaa waa hundumaa bareecheen beekaa, maatirikii iyyuu fudhadheen ture. Na Habibi, ani waanan si jedhu, sanyii ati facaastee onnee fi lubbuu nama baay'ee keessatti guddatee jira, ija godhatee jira. Waan xiqqishus guddaa isa taatu muuxannoo ati qabdurra ani Abiib Abbaa Joobir yeroo isaa, yeroo qabu, hundumtuu biyya kana keessa jirra, yeroo qabu kana itti fayyadamee kitaaba barumsa nuu kennu yookaan barumsa isiniif kennu barreessuu isaatiif, isiniif dhiyeessuu isaatiif, baga Rabbi ittiin si gahee, baga gammaddee, ammayyuu qaroomina kana siifa dabalu jechuudhaan obboleessa kootii niyyaan qabu yookaanis immoo jaalalan qabu ibsuufii barbaada.